Obbolaa lamaan taanee wal fuunee tokkummaan bakka jirtan hundaatti hunda keessaniif yaa ta'u jechaa guyyaa har'aallee seenaawwan nama barsiisanii keessaa tokko isiniif qabadheen dhiyaadheeraatii hanga xumura qophii kanaatti laayikii fi sheer akkanumallee sabskiraayib gochuun na waliin tura. Seenaa kana dhaggeeffachuu yeroo jalqabdan laayik gochuun eegala. Laayik gochuun keessan yeroo kamiyyuun olitti baay'ee waan na fayyaduuf chanaliin kun akka guddatu jajjabaatu kan barbaaddan laayik gochuun na jajjabeessaa jecha. Seenaa kana keessatti miironni dhageettiif ulfaatoo ta'an bakkoota muraasatti waan na jiraniif dursaatii sammuu keessan of qopheessaa jechaa kallachumaan gara seenaa kanaatti kan isinin dabarsu ani Gammachiis Tashoomeeti. Obbolaa lamaan taanee wal fuunee yeroodhaaf maqaa kiyya himachuun barbaadu kanan dhaladheetti guddadhee jiituu magariituu Oromiyaa keessatti barnoota kiyyas kutaa 1 hanga 10tti baradhee xumureera. Kutaa 10ffaa booddee kolleejjii barachuuf yaaleen haa ta'uutii garuu otoo hin xumuriin jireenyi addaan na kuchisiiseera. Barnoota kutaa 1 hanga 4 baadiyyaa haadhaaf abbaa koo biratti baradhe. Kutaa 4 booddee ganda keenya keessa manni barnootaa waan hin turreef bakka manni barumsaa jiru magaala aanaa keenyaatti deemsa sa'aatii 2 walakkaa deemeen kutaa 5ffaaf 6ffaa baradhe. Maatii koo biraa deddeebi'ee barachuudhaaf ani ijoollee humna kan hin qabu ta'us haa ta'uutii garuu dubartii waan nan ta'eef dhiironni daandii irratti na rakkisuu waan eegalaniif maatiin koo nama barbaadeen kireeffattee galtee barnoota kee itti fuftanaan jedhanii anis jiruu baadiyyaa keessaa baheen magaala seenuun adda ta'ee waan natti mul'atuuf toleen jedhe. Ani abbaa kiyyaaf mucaa arfaffaa haadha kiyyaaf immoo mucaa jalqabaati. Abbaan kiyya barri otoo hin jabaatiin haadha manaa 3 fuudheera. Har'allee dhalchaa waan na jiruuf abbaan koo ijoollee meeqa akka inni qabu sirriitti illee ani hin beeku. Maarreegaa barnoota kutaa 6ffaa ijoollee dubartoota kireeffatan naaf barbaadee isaan bira na galche. Naannoo baatii 4 isaan bira taa'een ergan baradhee booda haadhaan tokko kan hin taane ijoolleen abbaa koo akkanuma abbaan koo mana kireeffatanii fi kutaa 9ffaaf 10ffaa barachaa waan na jiraniif abbaan koo mana kiraas ta'e nyaata bakka lamatti hin kanfaluu hin ergu atis isaanitti dabalamiitii waliin jiraadhaa jedhee na dide. Ijoollee abbaa koo kana waliin baadiyyaa yeroo turre maatiidhaan haati koof haati isaanii nuyi ijoolleen illee akka diinaatti wal ilaalla. Haa ta'uutii garuu jireenyii fi barnoonni dirqiin walitti waan nu fiddeef obbolaa lamaan haadhaaf abbaa tokkorraa kan dhalatan intala wasiila keenyaa fi ana taanee mana tokko keessa waliin jiraachuu eegalle. Barnoota kutaa 6ffaa naafes seeraan hin xumuradhe. Gara kutaa 7ffaattis nan darbe. Qabiyyeedhaan barnoonni kutaa 7ffaa dubartootaaf ni ulfaata jedhama. Ulfaachuusaa mana barumsaa guutuutu odeessa. Anis akkuma eegaleen kan duriin ol qayyabachuu obboloota koo yookiin immoo ijoollee abbaa koos na qayyabachiisaa jedheen rakkisuun eegale. Kanaan isaanis dabareedhaan na dubbisiisuu eegalanii. Walumaan jiraachaa otoo jirruu intalli wasiila keenyaa dhukkubsatee barnoota addaan kutti. Yeroo kanatti mana keessa kan jiru nama 3 taane. Gatii kiraas wal danda'uuf yeroo hedduu barattoonni kan galan 4 ta'aniiti. Maarree obboleessi keenya inni hangafaa eega isheen baatee jaalallee koo bakka jirtutti ijoolleen ishee waliin galtu rakkisaanii waan na jiraniif nan fidadhaa wanta buusamu buustee nu waliin haa jiraatu jedhee nu gaafata. Yeroo kanatti anis obboleessi koos tole fidadhu rakkoon qabu jenneeni. Duras jaalallee isaa fidatee mana ni dhufa ture. Manni kutaa 1dha. Tilmaamaan meetira 3 meetira 4 yookiin immoo kaaree 12 mana ta'udha. Bakki ciisichaas bakki itti qo'annus bakki itti bilcheeffannus hundumtuu manuma kana keessatti. Siree ciisichaa yookiin immoo firaashii 2tu jira. Dur anaa fi intala wasiila koo sanaan immoo obbolaa lamaantu qofaa waliin ciisna. Amma eega intalli kuni dhuftee booda guyyoota jalqabaa ana waliin ciistee haguma guyyoonni lakkaa'amaa dhufani garuu obboleessi hangafaa obboleessa isaa biraa ka'ee isheenis ana biraa suuta jettee kaatee lafa qullaa gidduutti walammatanii buluu eegalanii. Ani
umriin koo yeroo san waggaa 15 darbaa. Sagalee isaan dhageessisaniin tasgabbaa'ee rafuun gonkumaa natti ulfaate. Guyyoota muraasa booddee gara biyyaatti galeen abbaa naaf hin taane obboloota koo waliin jiraachuuni jedhee yeroon gaafadhu haadha koo waliin natti dheekkamanii. Kan obboloota kee waliin walii galtee jiraachuu hin dandeenye eenyu waliin walii galtee jiraachuu fi jechuun na deebisanii. Anis filannoo gara biraa waan hin qabneef filannoon kanaan ala jiru barnoota addaan kutanii heerumuu waan na ta'eef wanti uumame haa uumamu jedheen waliin jiraachuu barnoota koositti fufuun eegalee. Akkanaan wantoota turan qalamaan yeroon barreessu baay'ee salphaa fakkaata. Haa ta'uutii garuu rifeensi ofii haga dhaabbachuuf namarratti ga'utti miirri koo baay'ee qoramuu eegalee. Ana qofaa miti obboleessi kiyya kan qofaa ciisullee akkanuma. Walitti dubbachuuf obbolaadha dhiisuuf immoo miirri baay'ee nu qoraa jira. Anis dhiiran beeku innis kana duratti dhalaan beeku. Baay'ee qoramne. Kanaan guyyaa tokko obboleessi keenya hangafaa anaa fi isheeyoo jaalalleedha. Boroo haadha manaaf abbaa manaa waliin taanaa bakka ciisichaa firaashii tokko nuuf gadhiistanii maaliif ofii keessan kara tokkoon hin ciistanii jedhee nu gaafata. Yeroo kana anii fi obboleessi koo toles lakkisin jenneeni. Galgala sanarraa kaasee jaalalleesaa waliin siree tokkorraa walammatanii ciisanii. Naannoo halkan sa'a 4 yeroo ta'u ifaanis dhaame. Obboleessi koo haadhaan gargarii darbee ciise. Ani dhiira waliin siree tokkorra waliin ciisuun waan natti ulfaateef dukkanuma keessa taa'umsarran taa'e. Sa'aatiin haguma deemaa dhufutti obboleessi koo jaalalleesaa waliin sagalee nama jeequ, miira kaasu, hirriba nama dhorku dhageessisuu eegalanii. Yeroo kanatti illee waan baay'ee natti ulfaateef balbala banadhee gadi ba'een taa'uun filadhe. Yeroo sagaleen mana keessaa tasgabbaa'us manatti ol deebi'een taa'umsarran ciise. Kanaanis halkan dubartummaa koo qoru baay'ee ulfaataan dabarse. Ganama barii ka'een gara barnootaa kan hin deemuu qabu gara baadiyyaa mana haadha kooti si'a lammaffaaf hin galee. Maaf dhufte naan jennaan na dhukkubee jennaan maallaqa mana yaalaa ittiin deemuun dhabee jedheen haadha koos abbaa koos nan sobee. Yeroo kana isaanis maallaqa naaf kennanii bor barnoota akka nafne gabaa wantan dhufuuf sin ilaalanaan jechuun maallaqa naaf kennee abbaan koo na gaggeesse. Ammas kiyyooma kanatti hin deebi'ee. Halkan waanuma kaleessa ta'e deebi'ee har'as ta'e. Si'a kana garuu anaa halkan gadi ba'uuf jedhu obboleessa hangafaa waliin obboleessi quxisuu maal akka mari'atan hin beeku. Sagalee teeppii sirba ol qabuun yeroon balbala banu cufee harka isaan afaan koo cufuun na ukkaamsee dirqiidhaan na gudeede. Hagam nama ta'een miira godhadhus fedhii koodhaan garuu hin cabnee fi dirqamni jireenya ani sodaadhetti jireenya ani hin feenetti na galchite. Sanaan booddee takkaa ta'e mitiire anaa fi obboleessi inni quxisuun yeroo hunda waliin ciisuu itti fufne. Obboleessi keenya hangafaa icciitiinsaa akka hin baaneef nuufis icciitii keenya nuuf eegaa. Maatiin baadiyyaadhaa akka tasaa dhufanii yoo nu bira bulan anii fi jaalalleen obboleessa koo waliin bulla. Warri dhiiraa waliin bulu. Keessummaan kan dhufe dhiiras durbas yoo ta'e firaashiiwwan lamaan walitti bunnee dhiirri gara tokkoon dhalaan gara tokkoon nagaa fakkaannee ciisna. Anaa fi obboleessi koo guyyaa waan akkanaa walitti hin dubbannu halkan garuu waliin ciisna. Ijoollummaadhaan araada nutti ta'ee otoon beekiin otoon jaallatiin haadha manaaf abbaa manaa waliin taane. Kutaa 7, kutaa 8, kutaa 9 bifa kanaan waliin dabarsine. Obboleessi keenyi inni hangafaa yeroon ani kutaa 9ffaatti darbu jireenya kanatti nu dhiisee gara yuunivarsiitii seenee. Yeroo sana nama biraa ofitti hin daballu jennee dubartii 2 dhiira 1 taanee anaa fi obboleessi koo waliin ciisaa itti fufne. Abbootiin luboonni qeesiin yookiin immoo sheekiin yookiin immoo paastoroonni yeroo dubbatan dhala namaadhaaf seexanni ni gadhiisaa amala garuu gadhiisisuun baay'ee ulfaataa jedhu mitiire. Anaa fi obboleessi kiyya wal amaleeffanneerra. Namni dhiisaa nuun jedhus waan hin jirreef ganna baadiyyaarree yeroo jiraannu sababa uumnee bakka horii yookiin immoo qe'ee maasii namni itti nun argine deemnee yakka keenya raawwanna. Kanaan otoo jennu yeroon barnoota kutaa 9ffaa fixu
obboleessi kiyya waliin ciisnu kutaa 12ffaa xumuree yuunivarsiitii seenee. Yuunivarsiitiin isa dhaqqabees fagoon turre. Qarshii 60 haga 80 kaffalamee gahama. Kanaan amalli nu bare waan jiruuf kutaa 10ffaa yeroon baradhu illee deemeen hoteela waliin bullaa. Baruma kana keessa qoricha ulfa dhorku expire date ta'e fudheen daa'imni gadameessa koo keessatti uumame. Daa'imni yeroo gadameessa keessatti uumamu mallattoo garaagaraa qaba. Haadha ni balaqqamsiisa, humna fuudha ni beelessa fi kanneen kana fakkaatu. Anarratti garuu maal akka ta'e hin beeku. Mallattoon kunniin tokkollee narra hin jiranii. Kana qofaallee otoo hin taane akkan shakkineef haga baatii 4-7 dhiigni xiqqoo marsaa laguu kan fakkaatu haa ta'uutii garuu kan marsaa laguu irra xiqqatu na keessaa ni baha ture. Inni marsaa malaguu natti fakkaata. Haa ta'uutii garuu mataa dhukkubbii hamaan na qabatee mana yaalaa yeroon deemu ulfa akkan ta'e boqonnaa akka na barbaachisu natti himanii. Yeroo kanatti lafa na liqimsuu fi samii ol na butu nan dhabe. Obboleessa kiyya yoon jedhe amma nan deemsisu. Abbaa manaa kiyyatti bilbileen rakkoon akkasii uumameeraa maalaa godhuu jedhee yeroon gaafadhu. Yoo dandeesse dafii baasisii, yoo ba'uu dide immoo rabbitu uume waan na ta'eef nuti maal gochuu dandeenya? Iyyaadda'iin barnoota kiyya xumuree jennaan hojii akkuman argatetti icciitiidhaan wal fuunee waliin jiraanna naan jedhe. Argitaniiree balleessaan keenya inni duraa nu gahuu didee kabraa dabalachuufi anis abdii gara biraan qabu. Yeroo sanatti baay'ee wantan isa jaalladhuuf obseellee irraa turuuf waan hin dandeenyeef toleen jedhe. Gadameessa koo keessaa ulfa kana baasuuf qoricha aadaa ammayyaa overdoozii wanta nan hin fudhanne hin jiru. Jaarikiinaa abbaa liitira 20 guyyaa tokko ulfi kuni haa ba'uuf garaa koorra ciisee bulcheera. Haa ta'uutii garuu gonkumaa hin taane. Baatii 4 guutuuf maatii kiyya ija isaanii otoo hin argin magaaluma manuman kireeffadhetti daa'ima kana ilma dhiiraa nan dahe. Akka rakkoon kun na qunnamis haadha koo qofaatti ergaa ittiin dhaame. Isheenis haga dandeesse abbaa kiyya dhoksitee midhaan maallaqa innaaf ergiti. Ta'us garuu gahaa miti. Eenyurraa akkamitti akkan ulfaa'e eenyuyyuu waan hin beekneef abbaan koo haadha koodhaan salphina isaa isa kan otoo hin beekin intalli kee na salphiste lamuu lammataa balbala koorra haa geessu jechuun argaa koo jibbee. Anis magaala aanaan jiraadhu daa'ima reefu dhalatti qabadheen mana shayii daabboo shuullee yookiin immoo ambaashaa waliin qopheessuun gurguradheen of jiraachisuu abbaa manaa koofillee erguun eegalee. Barnoota kolleejjii maallaqaanis eegaleen ture. Haa ta'uutii garuu daa'ima waliin gonkumaa wanta naaf hin danda'amneef addaan hin kutee. Kanaan abbaan manaan koos barnoota baratee ganna yeroo dhufu ana bira dabarsaa maatiidhaan obboleettii koo biran deema jechaa baratee eebbifame. Barnoota eebbifameenis hojii argate. Bakka hojiin ni argate deemeenis waliin jiraachuu eegalle. Haa ta'uutii garuu waliin jiraachuu keenya eenyullee hin beeku. Kanaan baatii muraasa erga waliin turree booda mindaan isaa xiqqoo akka ta'ee fi nu jijjiiruu akka hin dandeenye abbaan manaa koo natti dubbate. Kanaanis daa'ima koo haati kiyya akkanaaf guddistuuf diraamaa maatii irratti hojjechuu eegalle. Inni maatiidhaan obboleettii keenya biyya hin beeknetti maaliif gatu daa'ima isheerraa fuudhaa guddisaatii isheen barnoota ishee barattu jechuun abbaa kootti haadha kootti dubbata. Aniif inni walirraa akka addan baane waan beekaniif dhuguma yaadeefiitudha jedhanii haati kiyya daa'ima kee fidadhu siif hin guddisanaan jettee. Sanaan boodaanis daa'ima kiyya haadha kiyyatti kennadheen gara biyya hambaatii imala koon taasise. Hanga waggaa tokkoottis maallaqan hin ergeefi waggaa tokko akkuman jiraadheen abjuu kooti waan argaa. Ana abbaa manaa koo daa'ima koo maatiin keenyi abidda keessatti nu darbatanii otoo nu guggubanii ija koon hin argee. Anis tarii icciitii keenya beekani moo jedheen gara biyyaatti bilbilee yeroon gaafadhu daa'ima koo otuu balbalarra taa'uu saani jifatee gara samiitti ol darbachuun lafatti kufee boquun garagalee arrabni keessa seenee akka du'e dirqii meeqaan natti himanii. Dhaladhaatii boo'een maraadhee naannoo baatii 2 nan dhukkubsadhee. Kanaan booddee ture abiddi kuni har'a kan daa'ima koo nyaate bor immoo anaa fi
abbaa manaa koo yookiin immoo obboleessa koo nyaataa wantan jalqabe dhaabuun qaba jedheen murteeffadhe. Dubbiin icciitiidhaatii obboleessa hangafaa qofatu waan kana waan nurratti beekuuf bilbileen itti hime. Yeroo kana innis eeyyeen ta'uu qaba miira koof jedheen isiniinis jireenya kanatti sin galchee haga ammaatti rabbi icciitii keenya hin baasne kanaan booddee immoo dhaabaa jedhee obboleessa koos kadhate. Haa ta'uutii garuu obboleessi keenyi gonkumaa hin ta'u takkaa wal barreerra ani ishee malee jiraachuu hin danda'u isheenis ana malee jiraachuu hin dandeessu jedhee waan meeqa kaasee wal baruun dhugumatti baay'ee rakkisaadha. Kanaan kan ka'e obboleessi koo yookiin immoo abbaan manaan koo hojiis hojjechuu dadhabee gara maatiitti galee takkaa fayyaa takkaa immoo dhukkubsataa ta'ee maatii jeeqaa. Anis waggaa 2 biyya ormaa hojjedheen akkuma inni abdiin irraa kutatuuf baatii 2tti nama wal bareen gaa'ela waliin dhaabbadheen deebi'een gara biyya ormaatti godaanee jireenya koof furmaata kana kennus haa ta'uutii garuu balleessaa cubbuun kaleessa anii fi obboloonni koo lamaan raawwanneen sadan keenyiyyuu gatii keenya kanfalaa jirra. Obboleessi keenya hangafaa dhukkuba onnee qaba. Taa'ees yeroo dheeraa turuuf dhaabbatees yeroo dheeraa turuuf gonkumaa hin danda'u. Hojii kan jedhame hojjechuun isaaf fafaa. Obboleessi inni quxisuun sammuunsaa haga har'aatti ni geessa ni deebisa. Har'a fayyaa bor maraataa ta'ee qeetafee kan hafe ana ishee sadaffaadha. Biyya ormaan jira. Guyyaatti si'a 3-4 otoo nan funuuniin hin hafu. Marsaan laguu baatii guutuu yeroo narra dhangala'uun qaba. Harmi kiyya akka dubartii deessee dhiita'ee dhuka'uuf jedha. Boqonnaa sammuu kan jedhamu sammuu koo keessa hin jiru. Har'a kanaan jiraachaan jira. Icciitiin yakka keenyaa haadha abbaa obbolaa fira jalaa dhokateera. Haa ta'uutii garuu isa hundumaa argu uumaa kan ta'e Waaqayyo gooftaa jalaa garuu dhokachuu hin dandeenye. Meesin immoo kanneen seenaa kiyya dhaggeeffatan otoo isin ta'ee maal akka gootan yeroon kutaa 6 kutaa 7 baradhu duubatti deebi'aatii yaada keessan naaf barreessaa. Ana obboleettii keessan biyya hambaarraati. Ulfaadhaa nagaatti galatoomaa. Egaan jaalatamtootaaf hordoftoota qophii keenyaa seenaan guyyaa har'aan qabadhee dhiyaadhellee kanuma fakkaatti. Seenaawwan ulfaataa gosa kanaa yeroon dubbisu har'a si'a 5ffaa kooti jechuun obbolaan lamaan dhiiga ta'an kan wal fuudhan jechuudha. Kunneen barreeffamanii yookiin immoo sagaleedhaan kan naaf ergamanii. Hawaasa keessa kan jiru immoo gochaan dhiibbaan akkanaa hammam ta'a jennee yeroo yaannu gochaan gurraaf ulfaatu kuni bakka hedduutti mudateera. Egaan jaalatamtootaaf hordoftoota qophii keenya yaada qabdan komentii jalatti qoodaa fi jecha qophii kanallee laayik gochuun ni jajjabeessaa jecha qophii seenaa gara biraatiin hanga walitti deebinutti bakka jirtan maraan turtii gaarii.